بسم الله الرحمن الرحيم. Yaa Rabbi, nu badhaafte diin Islaamaa, ittiin nu milkeessi, yaa Allah, yaa Rahmaan. Yaa Rabbi, nu badhaafte diin Islaamaa, ittiin nu milkeessi, yaa Allah, yaa Rahmaan. Amma immoo siiraa dubbanna gabaabsine, akkuma ta'ettu deemaa barreessine. Seen argamaa Rabbii kanuma taansine, deemsa muumintoota irraa waa qopheessine. Taarika gaarii kan namni hin balleessine, qulqulluudha abbaan fedhen booressine. Jalqabatuun achi isin hin fageessine, xinnoo ni'maa kaabaa Rabbii odeessine. Asiif achi deemaatuma barreessine, akka nu laaffisu Rabbi tirkifanne. Akka dubbiin sirriin harkatti hin jallanne, nu eegi yaa Rahmaan, akkan hin guufanne. Irra nu darbii waan diqqa balleessine, sumatti dheessine. Gooftaa halqee namaa, ittiin nu milkeessi, yaa Allah, yaa Rahmaan. Beeytullaahi ni'maaf nu kaa'e Rahmaani, kanaaf achiin ergee Mustafa Lamiini. Duraanis achumaa dhaloonni isaanii, biyyattii badhaase Rabbii waa hundaani. Achitti ergame kalimaan Rahmaani, bakka Quraanni gale dhaqee laale ani. Bakka irraa ibsamuu jalqabe dukkanni, beeyti Rabbii kanatti milkaa'e daawaani. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Galata isaatiin arganne waan cimaa, ittiin nu milkeessi, yaa Allah, yaa Rahmaan. Rabbuma filatee gooftichi gararraa, burqaa Quraanni itti ergame awwalarraa. Dhaqeetan naannahee ilaale gaara Hiraa, bakka hikmaa qabdu arge fadleessaarra. Jabala Nuur jechuudhaan beekamaarraa, ifa alama ibsu jalqabe achirraa. Utuma bal'atu guyyumaan guyyarraa, alhamdulillaahi amma guyyaa har'aa Quraana siinuu ga'e Rabbiin ni'maasaarra. Namni ittuma mana maalummaasaa barraan kan argate carraa milkaa'ee dhugumaan, ittiin nu milkeessi, yaa Allah, yaa Rahmaan. Yaa Rabbi, nu badhaafte diini Islaamaa, ittiin nu milkeessi, yaa Allah, yaa Rahmaan. Yaa Rabbi, nu badhaafte diini Islaamaa, ittiin nu milkeessi, yaa Allah, yaa Rahmaan. Waan duraan dhagahaa turre fagoo teenye, Beeytullaahi latiiq laalle bira geenye. Kaabaa kana Rabbi waa malee asin keenye, hikmaa guddaa qaba akkuma dhageenye. Erga ijaarame as takkaa qophaan teenye, Rabbiin waa malee eeggate har'an geenye. Seenaa asaabal fiil akkuma dhageenye, Abrahaan jigsuu dhufee ofii jigeen dandeenye. Rabbiin xiyyaaraan dhayituun biran geenye. Suuraa fiil dhageenye, qawli Rabbu samaa ittiin nu milkeessi, yaa Allah, yaa Rahmaan. Bakka haala marraa biyyundi wal ga'u, Arabaaf ajamaa, sharqii garbee ta'u, qiblaa alamni Islaamaa fuulatti deebi'u, ummanni yaada tokkichaan itti yaa'u, min kulli fajjin amiiq kan Quraan haasa'u, alamni kan afaan adda addaa haasa'u, bifa adii gurraachaan itti dhangala'u, dirree obbolummaan itti ragaa ta'u. Mee yaadadhaa, Islaamni gaafa dura kahu, gaafa daawaan nabii Rabbii ifa ba'u, gaafa isaan Xaa'ifiin dhaynaan biyya ri'u, Rabbiin dirqamsiisee Kaabaatti deebi'u, ni beeka Ilaahii waan bor khayrii ta'u. Kanaafuu deebi'uun itti ta'e dirqamaa, ittiin nu milkeessi, yaa Allah, yaa Rahmaan. Asirraa fudhannee deemna yaada keenya, Makkatti deebihuu dirqamarra keenyaan. Kaabaa bira dhufan nabiyyichi keenya, takka daawaan dhiifnee nam tokko wal geenyaan. Silaa daawaan isaanii gurra nama keenyan haqqii ta'uu beekaa eenyunuu dhageenyaan. Achumatti ummata fideef Rabbiin keenya ajii gochuu dhufee Kaabaatti wal geenyaan, gariin didee gariin dhugoomse dhageenyaan. Tufeyl ibnu Amriin si hima fakkeenya, ra'iisa qabiilaatti dhufee Makkaan geenyaan. Qureeshoon arganii biratti wal geenyaan yaa Tufeel jedhanii dhufte biyya keenya dura waa'ee keenya dhagaynu si himaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Ra'iisa qabiilaatti dhufee Makkaan geenyaan. Qureeshonni arganii biratti wal geenyaan yaa Tufeel jedhanii dhufte biyya keenya. Dhagaynu si himaa dura waa'ee keenya yaa Tufeel ibnu Hamree rakkannee tetteenya. Jedhaniin bakkatti dhuftetu fageenya kanaaf hin dhageenye ati waa'ee keenya. Akka duriin se'iin bade biyyi keenya Muhammad kan jedhamu ilma Abdallaa keenya facaasee nu fitee kunoo maatii keenya. Dubbii isaan dhagaheen xiqqa isaan wal geenyaan gurra cuqqaalaniif jirbii keessa keenyaan gurra cuqqaallatee kaabaa bira geenyaan utuun dhufin fageenya laaluu qabee ammaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Tufeel wayita dhaqee kaabaa bira gahu gurra cuqqaallatee waa tokko naga'u. Utuu xawaafiidhaaf kaabaatti naannahu argina biyyiidhaa uummata taasahu. Tufeel gamna namaatti yaadate akka ta'u maafan hin dhageenye sobaaf dhugaa ta'u. Jedhee wayita gurra banatee dhagahu achumaan galee fi dubbii naqee ta'u amanee dhugoomsee biyyatti deebi'uun. Sababa isaa ahliin dawsii Islaama ta'uun tokko Abaa Hureyraadha kan hadiisaa sa'u. Gaazexanyaa nabii oduu mataan gahu kanarra ummanni Islaamaarraa qarahu kan guyyaatti aalamni maqaasaa dhahu dhaloonni walirraa daddabarsaa taa'u sababa kaabaa kana daawaan tatamsa'uun hin dhoowwamee hin danda'u. Haqqiin akkasuma ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Mootiin mootowwanii Rabbiin akka ta'e ni beeka namnaqii hubatee dhaga'e awaajiin toohidaa gaafanni fa bahe achiin kulliin namaa lamatti addaan bahe muuminaaf kaafira ta'e gargar bahe kanaaf jecha sayfii manneedhaa luqqa'e jannataaf azaabatti aakhiraan qophaa'e. Lachuuf oomishni addunyaarra ta'e namni seeraa rasuula Rabbii qara'e hin arga waa yeroo isaanii sana ta'e. Haadha abbaan ilmaan isaatiin addaan bahee garii shayxaanaa fi taaquuta booji'e kan Rabbii isaa manee maatii dhiisee bahee garii maqaa dhaheen fakkeenya si himaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Nama baay'ee keessaan tokko maqaa dhahee si himaanaa dhagayamumaan danda'e Musaab ibn Umayr kanaaf fakkii tahee qananii bareedaa dhiisee keessaa bahe. Dura biyya Bashaatti baqatee deebi'ee ammas Madiinatti ergamee hijiraa bahe. Isa kan Yasribiin dura daawaa bahee safaaraa rasuula ambaasaaddar ta'e hojii daawaa irratti kan akkaan milkaa'e dubbiin isaa Yasribiin dhuunfatee wal gahe musaafirummaa irratti waan baay'eedha ta'e. Rakkatee beela'e hidhatee marrumaan ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Gaaf tokko rasuulli isa laalee buhee yaa Musaaf jedhanii mimmaan isaanii yaa'e ni beekan akka inni itti guddatee ol ka'e. Hin jiru namni ammas duraan qananii jecha kootii miti taarikatu haasa'e. Ergamanee qabee daawaadhaaf qophaa'e. Takkaa oleen beeku bakka lolli tahee gaafa lola Badrii lolee najaa bahee booda sanaa ture erga waggaan gahe. Gaafa lola Uhud hidhatee bobbahee sayfii isaa baafatee ciree keessa gahee xiyyi mushrikootaa sarratti wal gahee. Rabbiin dabarsee fi gaafas qadaan gahee jismiin cicciramee achitti ruuhiin bahe kafanallee dhabee rifki qullaa ta'e wamto hojjetan dhibnaan baala turra bu'ee achitti tawwisu gooftichi ol tahee isaa jecha bahee baga kansaa ta'e waan fedhuun wal ga'e milkaa'ee dhugumaan ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Ajaba qulqullaa'e Rabbiin gooftichi rahmataa aangoon kan isaatii waan fedhe hojjeta jidduu ummataatii garii milkeeffata milaala ummata jamaa sahaabotaa khayriin faana jaraarrallee mul'ata hojiin ragaa bahee filamtu ummataa. Har'a ummanni Islaamaa maqaadha yaadata maqaa ummata sanaatti ilmaan moggaafata maqaa nama gaarii hundumaa jaallata namaamtu hojjete maqaa isaa lagata abiilaaf jedhee mee eenyu moggaafata taarikni nama hamaaf hin godhu rahmata kunoo kaabaa biratti waan raajee mul'ata ummanni alamarraa dhufee achi dhaabata wayita azaaniin bahu bilaalee yaadata yoo hammaama barbaade abaa jaaliin gaafata kunoo kana hojjeta mootichi dhugumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Mee hajjin deebi'aa dubbiin dura ka'ee daawwadhe biyyatti dura Makkaa ka'e karaa ergamaan Rabbii hijraadhaaf bobbahee daandii muumintoonni Makkaan keessaa yaa'e har'a ijaaramee fooqii qofa ta'e boolla jarri seenee kan hin duraasa'e dhaqeetan jabala sawrii irratti ol ba'e bakka rasuula Rabbiitiif golgaa ta'e baay'ee ol dheerataa fagoonatti ta'e har'allee ol bahuuf karaatutti bahee gaafa sana jarreessumaan achi ga'e geessee achiin gahe gurmuu ta'eef Rahmaan ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Ajaba akka rasuulli Rabbii taabee gaalanni isaan badin Rabbitu harka qabee ta'iidhaan hundahaa inni maal dadhabe yaa gargaaraa haqqii nama humna dhabe uleen Qureeshotaa yoom da'awaa gadhaabe ittuu babal'ate bakka hunda dhaqqabe eenyunu haqqii dhowwuuf yoo hammam taabe inuma buqqaa gufuun diinni dhaabe aduwwiinis dhaqee argachuu dadhabe agarsuusi Rabbiin jaamsee ija qabe jirbifootuudhaan dhoyse Rabbiin maal dadhabe mushrikni Qureeshii dhaqus arguu dhabe eessaan arga namni Rabbi jasaa qabe. Booddeen jaraan cabe qudraa rabbu samaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Jabala sawri argee muraada guuttadhe karaa jarri deeman ilaalee daawwadhe achi bu'ee deemee bira dabarfadhe hunda arguu dadhabee garii tarkaanfadhe caalaan namaan beeku bakka gaggaafadhe. Karaa dheeraa deemee xiqqoo achi fagaadhe ganda ummi Macbad bakka isaa gaafadhe bakka jarri galaatti nyaatan daawwadhe mana abbaa Macbad seenaa isaa yaadadhe kan hin dur maqaa isaa qofarraa dubbadhe qoradhe argadhe gaggaafadhe namaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Kunoo asitti goran Sayyidul Amiini Abbaa Bakrii wajjin saahiba isaani Abdallaa ibnu Rayqiit karaa agarsiifnaani erga guyyaa meeqaa oolanii bulanii garri halkan deemu aduu dhokatanii lafti qubaa kanaa uwwi jabaannaani goggoge afaan jaraa beelaa dheebuudhaani ganda ummi Macbad kanatti gorani duraan dubbatamee yaadachiisuufani isinis naaf dhageessu abdiin qabaani maalirraa barannaa jechuudha wajjini yoo laalle qalbiini waa turraa baramaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Akkuma duraanuu dubbatame sana xiqqumarraa tuynee bira dabarfanna haati ummi Macbad kunoo ganda kana waliin mari'atanii kottaameen boqannaa. Gaafa sabbaa ammaa baatiin jiranu mana dhihana gaafachuu ergatan jara mana jetteen haati maabaatiin jiru ba'an mana harreettiin fagoo hooltii maalan sinii kenna kan hin dhalle uqqattuu tokko jirti mana isniinuu godhi jedhan isiidhu malmanna isiinoo waan qabdu akka feetan jennaan nabiyyiin qabanii du'aatti kadhannaan taahanii hilmatan gurroonsii guutamnaan mu'jizaadhaaf kana taasiseefi rahmaan ittiin milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Utuman ilaaluu ganda meeqa ga'ee ardii dur miilli sahaabotaarra ba'ee dhaloota meeqatu waan jaraa haasa'e ani seenaa gaarii san yaadadhee ka'ee yaanni na fudhatee takka ofiin haasa'e. Ummata amma jiru kana laale ka'ee kan qananiin duniyaa biratti wal gahee yoon seenaa jaraa yaaduuf booda deebi'ee hojii abbootii jaraa waan inni ta'e yaa ummata har'aa maaluma ta'e jedhee tandhama'ee dhiiseerraa deebi'ee. Yoo na xiqqoo ta'e malee hin dhibu gaariin namaa ittiin nu milkeesse Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Silas naa mirgaahuu tartiibaan dubbachuun dhiisee Madiinaatti achi tarkaanfachuu uummanni Madiinaa rasuula eeggachuu bahan dhagaanii achii ka'an jechuu jarri karaa turraan jalqaban rakkachuu aduwwi qabeelaata jedhanii rifachuu akkataan dhabanii mala wal gaafachuu gariin sujuudanii rabbii fi kadhachuu ardiinumti bal'aan jaratti dhiphachuun qalbii muumintootaa baay'ee dhukkubsachuun dikka ergaan rabbii karaa tafa jechuuf jara akkana tahuu dhufeefi birmachuun dhagaan oduu gaarii as gahanii jechuun ummanni Madiinaa gayyaa gammachuu tokko kan hin hafin rasuula simachuuf dhiirri burraaqaa dubartiin ililchuu in shukrii rabbii galchuuf gayyaa kulleen namaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Gammadee biyyuundi harka waliin dhahee dhiiraa dubartiidhaan daa'imni gayyaa'e sheerii gammachuudhaa karraraa wal gahee طلع البدر علينا jechuun gaafas bahe addunyaatti fuutee makan dur dukkanaa'e alhamdulillah jedhan goobanni nu bahe biyyatti dhalatee ari'amee bahe kunoo amma dhufee nagaadhaan as gahe Madiinaan nuuf ta'e gandi filatamaan ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Alhamdulillahi da'waan bakka argate paartiin rabbii gaafas cimee gad dhaabbate waggaa 10 guutuu laftitti dhiphate rabbiin seera tumee rasuulatti ergate muumintoonni sachiin hojiirra oolfate achirraa eegalee haqqiin babal'ate gufuu amrii rabbii fuuldura dhaabbate hunduu bubuqqa'ee jazaa fi argate baaxilli salphate booddeensi akkasuma ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Alhamdulillahi da'waan bakka argate paartiin rabbii gaafas cimee gad dhaabbate waggaa 10 guutuu laftitti dhiphate galanni kan rabbiiti amma karaa argate rabbiin seera tumee rasuulatti ergate muumintoonni achiin hojiirra oolfate achirraa eegalee haqqiin babal'ate gufuu amrii rabbii fuuldura dhaabbate hunduu bubuqqa'ee jazaa fi argate baaxilli salphate booddeensi akkasuma ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Madiinaa ka'ee tan deddeeme yaa jarri dhaqeetan ilaalee biyyoo biyya Badri awwala maarakaa Islaamaaf kaafirri addaan ba'ee gaafas dhugaanii fi dharri. Dirree seenaa qabduu yaa taarika gaarii, bakka 70n itti dhumte kuffaarri. Ammas 70n booji'amte jarree, sahaabaan gaafas du'ee nam 14, 8 ansaarotaa, 6 muhaajirri. Ardii Rabbiin guddaan itti arjoome qadree, ayyaa hitaa gaarii nagadatte jarri. Ansaarotas ta'ee kanneen muhaajirri, abshiraa jedhama min Rabbiin albaari. Milkeedha fuuldurri, dhangaa biyya lamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Lolli sun ta'uunsaa sababni duraanii, muumintoonni Makkaan keessaa godaananii, mushrikoonni qabeenya jalaa saamnaanii, qabanii ajjeesuutti jarra harkaa baanaanii. Kanaaf lolli Badrii Rabbiin ayyamnaanii, abbaan Sufyaan Shaamiin dhaquu dhagahani. Muumintoonni eeggachuuf karaatti bahanii, guyyaan sun jedhame al-yawmul furqaani. Guyyaa abbaa filmi yookaan wasiilaanii, ilmaan obboleessaa yookaan eessumaani, kana walii bahee wal ciraa ollaanii, Rabbiif jecha addaan citte firummaani. Hin kufriinii fi imaaniin qoqooddatte namaa, ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi, nu badhaafte diinii Islaamaa, ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi, nu badhaafte diinii Islaamaa, ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Imaaniin haqiiqaa gaafa sifa bahee, Abaa Sufyaan qabeenya fuudhee jalaa bahe. Muumintoonni eeggataa jiraachuu dhagahee, karaa Badrii dhiisee karaa biraa bahe. Jaarri Makkaa soduu muslimaa dhagahee, biyyi wal ajajee Badritti gayyaa'e. Karaa oduun Abaa Sufyaan jara gahee, akka meeshaan jaraa nagaa Makkaan gahe. Kaan hin lollu jennaan, erga akkana ta'e, abbaa jaaltu dinnaan biyyi faana yaa'e. Eessaa nama teessisa gaafa namaa bahe? Qophii jaraa Rasuulli Rabbii dhagahee, achiin sahaabotaan mari'atee gattaa'e. Namuu irratti haasa'e gaggammadaatumaa, ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Sa'ad ibn Mu'aaz ka'ee, amiirri waraana jedhe: "Yaa ergamaa Rabbal aalamiina, nuti ansaaronni ijoolleen Madiina keessatti guddannee lola baay'ee beeynaa, bor nu arguuf teessan isin gammachiifna. Yaa Rasuula Rabbii, amriin keessan goonaa, yoo isin bahrii seenaa nuun jettan ni seenna. Kaaruma isin irra nu buuftan adeemna. Lola kamuu seennaan obsa baay'ee qabna." Fuulli isaanii fi namuu kana jennaan, lollutuun jalqabeen guyyaan sun bareenaan, Hubaab ibnu Munzir yaada gaarii finnaan, gumii qabsoo keessaa waan gaarii hojjennaan, mushrikoota jalaa bishaan goggoysinaan, waraanni jalqabee aduu gubaa sanaan bishaan jalaa gogee wanti dhugan dhibnaan, taate guyyaa sana cabuun cabuudhumaa, ittiin nu milkeessi ya Allah yaa Rahmaan. Yoosin bahrii seenaa nuun jettan ni seennaa. Karuma isin irra nu buuftan adeemna. Lola kamuu seennaan obsa baay'ee qabna. Fuulli isaanii feenamuu kana jennaan, lollutuun jalqabiin guyyaan sun bareenaan, Hubaab ibnu Munzir yaada biraa kaafnaan, gumii qabsoo keessaa waan gaarii hojjennaan, mushrikoota jalaa bishaan goggoysinaan, waraanni jalqabee aduu gubaa sanaan bishaan jalaa gogee wanti dhugan dhibnaan, taate guyyaa sana cabuun cabuudhumaa, ittiin nu milkeessi Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi, nu badhaafte diinii Islaamaa, ittiin nu milkeessi Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi, nu badhaafte diinii Islaamaa, ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Alhamdulillahi, ilaahi ol ta'ee ardiin ammaan dura maqaadhaan dhagahee, ijaan na agarsiisee dhaqee bira gahee, bakka dhiigna baajahanitti dhangala'ee, Umayyaaniif Sheeybaan Utbaan itti du'e. Duulli Rabbii gaafas achitti ol gahee, muhaajiraaf ansaara qofa yoomi ta'e. Malaayikota faatu samii gadarca'e akkuma quraanaa rabbi ragaa ba'e himamaa nu ga'e sichuu dubbatamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Haala kanatti oolan ergamaa yaqiinaa muumintoota wajjin guyyaa gaafa sana nama 313 sana bakki lollitti ta'e guddaan dirree kana ifa addunyaadhaaf bahe guyyaa sana gurguddaan Qureeshii akkan taane taanaan ardii malaayikaan itti bu'e sana kan gargaarsaaf dhufan ummata mu'mina kan quraanaan nuuf hime rabbal aalamiinaan ifatti bahanii ma'al mu'miniina namni rabbiif bahanaan yoomuun gargaaramaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Malaayikaan ergamuun guyyaa gaafa sanaa jaabina mushrikootaatiif hin se'inaa silaa malaayikaa tokko gahaa yaqiina akka ummata duraan dhabamsiise sanaa wamtan kana jedheef immoo yaa jarana. Abbaa jaaltu wayita duhuuf ka'u sanaa Abdallaan mataasaa irraa muruudhainaan dura nan ajjeesin jedhee waa gaafannaan harreenyuu isinii wajjin nuun lolenni jennaan kan uffannaan jaraa akkanaaf akkanaa himeef Abdallaahin malaayikota jennaan. Abbaa jaaltuun duhin jalqabe dhaadanna jedhe edaanuti ummata jabaa akkanaa ummanni akka keenyaa lolaan nu daddabnaan namni nu moohatu hardiirra dhabamnaan namaa miti malaayikaadhaan lolle jennaan kana dubbachuun koo sababni isaa kanaa wamti rabbiin ergee fakkiin kan muumina ta'uu beeksisuu fi zaahiraaf baatina gargaarsi isaa akkana yoomiyyuu akkasuma ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Ammas dhageen laalee biyyoo biyya uudee na agarsiise Rabbi waahidul ahadee yaadannoo sahaabaa 73 naannoon sun jaarame mana qofa hundee seenaa Islaamaa keessatti bakka guddaa qabdi amma himuun danda'u yaa ummata alhaadi yeroo koo gabaabbate naa beekaa muraadi yoon numri nu dheeresse waahidu samadi gara fuulduraatti naa qabaa mawciidi du'aayiidhaan nan dagatinaa sin hundi nu haa buusu daandi ashraf alquramaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Faana jara sanaa rabbi nu haa buusu karaa jarri bahan inni nu haa baasu miidhaa kamuu jalaa rabbi nu haa baasu afaan muumintootaa wal nuuf haa taasisu gooftaan inni nu khalqe of nu haa barsiisu haqqii dirree taa'u nu haa agarsiisu waa hunda caalaa wal nu haa jaallachiisu jara gammachiisee qalbii walii jeesu irra walii darbee akka walii dhiisu karaa sunnaa nabii nu haa hordofsiisu zambiin keenya hundaa rabbiin nuuf hadhiisu jara addunyaa irratti bu'aa gaarii buusu nu haa taasisu danda'anisuma ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Faana jara sanaa rabbi nu haa buusu karaa jarri bahaan inni nu haa baasu miidhaa kamuu jalaa rabbi nu haa baasu afaan muumintootaa wal nuuf haa taasisu gooftaan inni nu khalqe of nu haa barsiisu haqqii dirree taahuu nu haa agarsiisu waa hunda caalaa wal nu haa jaallachiisu jara gammachiisee qalbii walii jiisu irra walii darbee yakka walii dhiisu karaa sunnaa nabii nu haa hordofsiisu zambii keenya hunda rabbiin nuuf hadhiisu jara addunyaa irratti bu'aa gaarii buusu nu haa taasisu danda'anisuma ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Faana jara sanaa rabbiin nu haa buusu karaa jarri bahan inni nu haa baasu miidhaa kamuu jalaa rabbi nu haa baasu afaan muumintootaa wal nuuf haa taasisu gooftaan inni nu khalqe of nu haa barsiisu. Haqqii dirree taa'uu nu haa agarsiisu, waa hunda caalaa wal nu haa jaallachiisu, jara gammachiise qalbii walii jeesu, irra walii darbee akka walii dhiisu, karaa sunnaa nabii nu haa hordofsiisu. Zambii keenya hunda Rabbiin nuuf fadhiisu, jara addunyaa irratti bu'aa gaarii buusu nu haa taasisu, danda'anisuma ittiin nu milkeesse. Yaa Allah, yaa Rahmaan, yaa Rabbi, nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeesse. Yaa Allah, yaa Rahmaan, yaa Rabbi, nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeesse. Yaa Allah, yaa Rahmaan, yaa Rabbi, nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeesse. Yaa Allah, yaa Rahmaan. Alhamdulillahi, gooftaa ardeef samaa, shukri Rabbii kooti yoom himameedhuma. Assalaamu alaikum yaa ummata Islaamaa, kan fagoo kan dhihoo jirtanu, yaa nama wala garran seene wala garre amma baguma Rabbiin ta'e gooftaan khalqe namaa, mootiin ilma namaa shaaramee shuumama, mootummaan hin shaaramne kee qofa yaa Raamaan. Silaa yoomarra keenya utuu akka namaa akkas taane jennee himanne, xiqquma dubbii yeroo dabreetiif taane akkama. Ijaan ilaaluuttis garaa na waadama, dubbachuutti amma safaan koo luugama. Adeef nu wal argaan hin oolu qiyaama, guyyaa fuula Raamaanitti wal ga'u ilmi namaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah, yaa Rahmaan. لك الحمد ربي يا مولاي يا رحماني، رحمني كي بلاد سها قوقلني، موتي هرف بري في الدنيا والدين، كي قف موتمان الدين قبو نمني. الحمد لله سها قوقلني، كنو وقاقيني فضل مكيتيني. الصلاة والسلام على نبي زيني وآله وصحبه وردفتو تساني وعلى التابعين، مؤمن توتا hundumaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah, yaa Rahmaan. Mee badiin koo maaliif fayyakkamuu dhaqaa? Yeroon gabbaafadhu qalamaaf waraqaa teessisuu na dhorke baraa dubbeen haqaa nu beekaa cal jennaan jaran nu tuttuqaa. Kanaafuu hiyyuutti dirqamne haqiiqa kanaaf baay'eedhaa meeqaatamii meeqaa. Amborluu gamameen fuula Rabbii dhaqaa, namna irratti du'e Rabbiin bira dhaqa. Gaafa sana garuun jiru karaan baqaa, walgeenyee cal jennee maaf nu bada maqaan? Seenaa xuraa'e boreenyu nurraa dhiqaa, innoo naman dhiisu keessa nama quuqaa. Ahyaa, dubbii haqiiqa amma yoom dhoyfamaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah, yaa Rahmaan. Yaa Rabbi, nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah, yaa Rahmaan. Yaa Rabbi, nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah, yaa Rahmaan. Anoo waan an argeen qalamaan barreesse, aduwwiin maalillee yoona irratti odeesse, waan an ofii yaadin dubbii fakkeesse. Atoo yaabboleessaa maalan si balleesse? Kan dhayte aduwwii fuula dura teesse, waan hin taane jettee dubbii afaan keesse, anoo rakkoo argameen ummataa odeesse. Yoo qalbiin dhageesse dubbiin akkasuma ittiin nu milkeessi. Yaa Allah, yaa Rahmaan. Awwaa tokkon jedhu, waa tokkon mufadhu, dhiibbaan ilma namaa sumaa naman godhu, rakkoon keenya tokko hawwantan dubbadhu, kaydii nama garii homaatti milladhu, abadan Rabbitti sani madhu, sinaafa qajeelchuu hanqaniin kadhadhu. An keessaan Rabbii kootti wantan itti madhu, qabaan kee jabaadha an kanin sodaadhu, akka waa hundarraa si qofa sodaadhu, akkan karaa kee irratti millaa jabeeffadhu, akkan galaase biratti guduunfadhu, akkan na jaargadhu guyyatti qiyaamaa ittiin nu milkeessi. Yaa Allah, yaa Rahmaan. Bara namni jibbee argaa waliin oode, naannoodhaaf beekumsaaf firoomaan wal qoode. Khayrii wal doynoomee sharrii waliif qoodee, qawmii baay'ifatee ibliifni gammadee, kijibni dhugoomee akkiin taa'ee gadde. Bareenni fokkisee fokkisaan bareede, muumin afaan dhabee sheeyxaanni baroode, bishaantu dheebotaa ibidda dhaamotaa. Sobatu mi'aahee dhugaan nama goode, yaa Rabbi ree keenya maaluma nuu qoodde. Maaltu dhufa boodde, yaachiftuudha jamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Bara namni jibbee argaa waliin oode, naannoodhaaf beekumsaaf firoomaa wal qoode, khayrii wal doynoomee sharrii waliif qoode. Qawmii baay'ifatee ibliifni gammade, kijibni dhugoome hakkiin taa'ee gadde. Bareenni fokkisee fokkisaan bareede, muumin afaan dhabee sheeyxaanni baroode. Bishaantu dheebotaa ibidda dhaamotaa, sobatu mi'aahee dhugaan nama goode, yaa Rabbi ree keenya maaluma nu qoodde. Maaltu dhufa boodde, yaachiftuudha jamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Ajab jiruu duniyaa homaa ajaa'ibaa, hundinuun fiffiigaa hundinuun ta'abaa, gariin akkii dhaabaa kaan akkii dadhabaa, yoo qalbiidhaan laallee wama nama dhiba. Waa lama bitatee gurgurata gabaan, lamaan sun jennataa yookaan ni azaaba. Meeshaan Rabbii jabeenya lachuu gabaa qaba, azaabnis tolaa miti taabbachuu qaba, waan Rabbiin dhowwe hunda hojjechuu qaba. Kunootuma jirraa yaa dheeraa gabaabaa, jiruu bal'ifachuu cunqursee wal dhiiba. Jireenya gabaabduu kana argaa wal dadhaba. Ajaba kaa yaa namni har'a geessee duyda duniyaa gobbaa, ammallee banaanuuf jira hulaan toobaa. Utuun dhufin qaban toobadha har'umaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yoo gamana laalles magaalaan jannataa, gariin ni gurguraa gariin ni bitataa. Yaa gamna akhiraanuma taabbataa, haqqii muumintootaati 80 jannata. Tolaa miti garuu har'uma jaarrata, gatii isaas duniyaa irratti irra kaffalata. Kanaaf bakka islaamni iyyatti birmata, kunoo wama qabu wal bira dhaabbata, kaanis akka tahuu dadhabee gubata, haala islaamni itti jiru hin argan hubata. Keessi dhukkubsataadha gubbaan maal beekamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Erga mirga dhabee waa tokko dubbachuuf anuutiin danda'uu cal jedhee jiraachuu, Rabbiin bor waan naaf kennirraa na gaafachuun, kanaafuu wanta mirga qabu dubbachuuf seera ergamaa Rabbii keessa deebi'achuuf boodarra qabeetaniif asinii galchuu. Qooda keenya tahee ah jedhaa jiraachuun, akka taanu dhabnee garaa nu gubachuun, ammattuu dadhabnee baafannee himachuu, garuu hojiin Rabbii hundinuu gammachuu. Rabbiin khayreedhumaaf maalillee hojjechuun maaluu isaaf ta'uudha kan keenya gammachuun. Hiree islaama tahuu kanallee argachuun wallaahi ni'maadha hayaata gammachuu, kanani har'aa borii jaarmiyaa biyya lachuu, duniyaa taabanii akhiraa jaarrachuu, sochiin kamuu yeroo ta'u Rabbiif jechuu. Kadhaan ufa tolchuu humni kan saachimaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Diiniin kee dhiibamuu utuu jaan agarru, utuu nuti waamee qaqaqqabnee sabarru, dadhabnee hiyyinee kana biran tarru, jaaratu nu danqee silaalleen jarjarru, kanaaf roorrifamnee dhabne gara gorru, waan fedhellee taanu Rabbitta sabarru, hin beekamu duniyaa hamminuu irra turru, Rabbumaan nu kadhaa inni nu haa gargaaru. Rakkoo diinii keessaa akkuma sabarru, yoonni tabaatanuu kenne waan kasaarru. Ila Allaahi fafirru mootii ardiif samaatti ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Diiniin kee dhiibamuu utuu ijaan agarru utuu nuti waa meeqa qaqqabnee sabarru dadhabne hiyyinee kana biran tarru jaaratu nu danqee si ilaalleen jarjarru kanaaf rurrifamne dhabne gara gorru. Waan fedhellee taanu Rabbitta sabarru hin beekamu duniyaa hammi nu irra turru Rabbumaan nu kadhaa inni nu haa gargaaru rakkoo diinii keessa akkuma sabarru yoonni tabaata nu kenne waan kasaarru faafirru ilallaahi gooftaa ardiif samaatti ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Caala ummata keenyaa tarra of wallaalee jaahiliyyaan nurratti akkas walii galee yoo islaamummaan bakka tokkorraa biqilee islaaman jedhanuu maqaa baasuuf malee mutaxarrifootaa ummata fincile akkuma argaa jirtan fagoo dhiyoottillee jara karaa rabbii irratti walii galee dhahuutu mirgoofneef yookas jedhan malee waan goonu dhabnullee Beekuun gaariidhuma ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Ajabaa rakkinni keenya rabbumatti mul'atu dubbiif jenne malee wamtuu san dhokatu amri isaatiin malee maalillee ni taatu gooftaa waa hundarraa namatti dhiyaatu galanni keeti yaa Rabbi yaa abbaa murtii guutu naa buufte ummata yaada naa dhaggeeffatu. Akka qalbeeffatu ergaasaas fahamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Ruuhiin wal jaallatu wal biraan fagaatu bakki yaadni waliin jiru eessumattu bahaa dhiya ta'us walitti dhiyaatu alhamdulillaahi galanni kee guutu naa kenne obboleewwan rakkoo gorifatu. Bakka hundanaa keessi akka na simatu kan qaamaa qalbiidhaan na bira dhaabbatu kan fageenya taa'ee dhibdee koo yaafatu yaa obbolaa islaamaa fagoo dhihoo jirtu nagaan koo sin haga'u bakka jirtanuttu rabbiin koolu ofii sin hakaayyatu du'aayiidhaan nan dagatin amma jirtu akka hojiin kiyya ikhlaasaan naa taatu yookaan faayidaan taatu ittiin khasaaramaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Assalaamu alaikum yaa jamaa ikhwaani yaadataa jirtu laata ergaa koo duraani waa'ee obbolummaa kan hin jedhe sanii hin argamu malee hin jiru furmaanni obbolummaa jennaan waan afaan qofaani dubbatame hafuu miti hojiidhaani kun nuuf dhalannaani kaan hin kajeelamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Hawwiin koo argachuu dha ummata wal jaallatu jara rabbumaaf jecha wal mararfatu kan rakkoo hundarratti wal bira dhaabbatu gaddaa gammachuusaa wajjiniin qooddatu kan ofirra rabbiif rasuula jaallatu kan obboleewwan imaanaa maxxanfatu jara qaamaa qalbii wal bira dhaabbatu hundatu kabajaa namnilleen tuffatu yaadattiin kun deddeebi'amuullee taatu furmaata keenyatu kanaan maleen taatu yoo wasin jabaatu maaluu laaftuudhumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Obbolummaan yeroo argamu dhugumaani lazzaan achitti haftee yaa jamaa ikhwaani nan ifatin tuqeen dabarfadhaafani isin yaadachiisee taarika duraani seenaa barreeffamee jiru kitaabaani gaaf tokkotu deeman nam sadii taani amna fagoo deemu obbolaa imaani. Utuun beekin aduwwii afaan bu'anii qabaman tumaman hidhaan hidhamanii sadanuu ajjeesuu itti murteessani jennaan tokko keessaa waan si kadha'anii erga silaan oollee nu fixuun keessanii hunda duraan ajjeesuun barbaadaanii Ikaan jara lamaani naaf taasis boodumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Gaafatan maaliif barbaadde dura bu'u duuti keessan du'aa duras boodas tahu jennaan jedheen namtichi wantan dura duhu barbaadeef kan jaraana boodaa tahu umrii daqiiqaallee jarri naaf haa taa'u kanaafan barbaade ofii dura duhu utuu akkasaatee jarra feenne duudha akkas waliif ta'uun yoomuma nu argamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Dubbiin kun mooticha baay'ee ajaa'ibsiise gaafii gaggaafatee waa xiqqoo tursiise maal wamta akkana wal isin jaallachiise wamti lubbuu waliif isin kennisiise jireenya daqiiqaa waliif hawwisiise jaalallammas gahuun isa dinqisiise achiin deemaa jedheen ani isiniif dhiise haqiiqaan jaalalaa qalbii isaallee jeese achiin hunda jaraa nagaadhaan gadhiise hamree irraa laaffise milkeessaan rabbumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diin Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa kan na dhageessan yaa obbolaa mu'minaa jaalalli haqiiqaa nu jidduu jiraannaan Rabbiin rahmata isaa nu gochuun shakkinaa namni lubbuun waliif gumaachuu argamnaan akkuma duraanuu dubbatame sanaa yaadaan wal hidhanii walitti dhihaannaan haala kamirrattuu wal bira dhaabbannaan harka wal qabannaa wallaahi hin furamnaa har'as ni kadhannaa Rabbiin araaramaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa namticha jomta obbolaa oomishachuu meeshaan kee akhlaaqaa haala bareeffachuu fikraa islaamummaa qalbii irraa ibsachuu si jaallachuun eegina tufii jaallachuu kanaaf barbaachise akhlaaqa horachuun qawlii ergamaa rabbii hadiisa yaadachuu jedhan ergamuun koo an akhlaaqa tolchuu fan dhufe jedhanii addatti dubbachuun maali maanaan isaa akhlaaquma jechuun jennee wal gaafataa ifa walii galchuu Rabbiin nu gargaare ifa nuuf galchuu namni akhlaaqa hin qabne beekeen buluun bulchuu kanaaf of to'achuun itahee dirqamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Laga yaa obboleettii tiyya yaa obboleessa yaa kan gurra gaarii qabdu na dhageessa yeroo hundamaaf ana achi fageessa akhlaaqa islaamaarraa waa si mallateessa waa muhimmii taate walii si sirreessa yoo tolfanne malee banne yaa obboleessa har'a akhlaaqni islaamaa godaane nu keessa haala toluun dirqama yaa islaamaan nageessa. Yaa nafsii koo atoo biyya duniyaa keessa yeroon kee gabaabduudha wama xiqqoo teessa amma naaf jecha maaltu haala si balleessa hadiisa todeessa gaafadhu haalimaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Dubbiin kun nam tokko lama qofan dhibu haalli gaariin kan hundi qabaachuu qabu akhlaaqaan beekamaa namni imaana qabu mee jarrabaa laalaa nama haala qabu hundatu jaallata namaa waliin dhabu yoo baallamen diiguu dubbatuun kijibu namni amri islaamaa qoma feerraa qabu karaa ergamaa rabbii deemuun isan dhibu garuu hamma faallaadha waan nama ajabu ilaalchuun manni islaamaa walii qabu waliin dubbatullee afaan waliin qabu kana haalli nurraa jijjiiramuu qabu rabbiin nu haa qabu. Maaf taane diigamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Meeqa namni kan gaarummaadhaan beekamu, meeqa dabre kan khayreensaa dubbatamu, kan rahmatummaadhaan seenaansaa himamu, kan har'a mul'atus kan siichis argamu, kan dhala ilma namaa kamiifuu gaarumu, kan namaa fayawaanni itti fayyadamu, meeqa laata kan hammeenyi isaas himamu, inni dabarfate kanarras argamu, kan hammeenya isaarraa of eeggatu namu, kan of gabbifachuuf dafqa namaa saamu, akka waan fuula Rabbii dhaquunsaa hoolamu. Utuma jaallaaluu nama qabrii deebu, kaleessa wajjin oolee kanarra dhabamu, yaabboleewwan koomee itti yaadaanamu, yaa Rabbanoo eessatti kan hin lakkaa'amu? Rabbi yaa Rahiimu nu baasi salaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Filmaata kana lachaniinuu dhiyaatu, nama khayrii isaa taarikni dubbatu moo isa meenya isaa namni hundi himatu, kana keessaa isa kammee innatti taatu? Teenyeen eegnu guyyaa miizanni dhiyaatu, qablantu haasibuudha kan ragaa nu taatu, nama gaarii ta'uun namatti hin jabaatu. Jechaanis gochaanis tokkollee ulfaatu, meelaala hammaachuu akka inni hammaatu, namni nama akkasaa zallamee jiraatu, of beeyti nafsiinsaa tasa nagaan taatu. Rabbiin haqa ofiin dhiisa namticha toobatu, namni nama miidhuu nafu xiqqoos taatu. Kanaafuu kataatu of gaafadhu namaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Ummata amantii hin qabnerraa ilaalle, akhlaaqa fokkisaa jarumarraa dhaalle, maaliinu tokkuma addaa wal wallaalle? Natti fakkaatan meenyammoo jara caalle, haala Islaamaa gaarii eessumatti awwaalle? Dur akka gaarummaan beekamnu wallaalle, ummata gaarii turre yoo taariika laalle, maqaa qofa dhaalle. Yaa seenaa Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Akhlaaquma kiyyaa kan hin himaa jiru malee bakka biraa dubbachuutti hin jiru. Hundinuu of beeynaa haalammatti jirru, yaa ummata keenyaa jiru nuti jirru. Akhlaaqaan nu badeemee of jijjiirru, hubadhaa addunyaa har'a keessa jirru. Ilmi jira malee fahmiin nur kan jiru, akkuma duraanuu dubbatamee jiru. Yaa ummata keenya mee of jijjiirru, mee of barbaannu jiraannu hin jirru. Hojiitti jijjiiruun nurratti dirqamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Kunilleen argamne yaa ummata keenya, duudaadhaan qotamne kunoo lafti keenya kakawwisee roobu eeggachuuf tetteenya. Kana jechuun maanaa yoo himne fakkeenya, ofitti naman butu bade haalli keenya. Kasabanneen qabnu duwwaadha harki keenya, beekumsas hin qabnu ona sammuun keenya, akkuma duraan jenne karaa nuu fageenya. Maali bu'aan keenya? Duwwaan duwwaadhumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Gumiin hojii Islaamaa nama hunda eeggata, dhuunfaanis gamtaanis nizaama tolfata. Khayrii wal dorgomnaan yaa jamaa ummataa, akka rakkatametti nafuun bal'ata. Namni khayriif deemu duris yoon baay'ata, ni xiqqaata malee fageenya mul'ata. Rabbiin seenaa dursana deebisuuf fakkaata. Shabaabni akka tokko masjidatti kaata, athara Islaamummaas gareerraa mul'ata. Taafizni Quraanaa guyyumaan baay'ata, daa'imni Quraanicha karraraa guddata. Gaaf tokko Quraanni hojiifiin argata, yaa kan ol biqiltuu ilmaan Islaamota. Amriin diini Islaamaa borsuma eeggata. Qawrii Rabbii kana karraraa hubata, maaltu beeka sumaan bor furmaata argata. Alhamdulillahi yaa gooftaa rahmataa. Waan dhageenye ijaan nu agarsiiftaa laata? Siif maaltu jabaata? Kamuu laaftuu dhumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Woomtan kana jedhuuf yaa jamaa ummataa, rakkina nu qabnu hunduma dubbata. Dhugaadha, jallinni zaahira mul'ata, haa ta'u malee khayriin jirumaaf dhokata? Gabaan ilmi islaamaa dhowwamaa bal'ata, fahamuu dhabuudhaan dhabullee furmaata. Ulamaan mahallii jaahilaa qubata, hamma Rabbiin isaaf kenne facaafata. Yaa Rabba, akkas jedhaa itti baanaa laata? Dukkana booda ifti waan dhufu fakkaata. Abshiraa, abshiraa, abshiraa ummata, yoonuu jajjabaata kajeelleen argamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Kanaafuu taafnee diinii kaddamachuu, namu hamma humna isaa ol bira dhaabbachuun, Rabbiin nuuf laaffisu har'a taabbachuu, dura zambii keenya Rabbitti toobachuu, nabiyyee walaa tansa nasiibaka jechuun qalbiidhaan fakkarree itti fayyadachuu. Kanaaf bakka rakkoo tuttuynee dubbachuun, eessatti akka kufne dhageenye hubachuu, dhukkubaa agarree dawaa wal gaafachuu, namuu amma danda'u facaasee murachuudha. Rabbiin nuuf haa tolchu, qajeelchaan isumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Egaa yaa obbolaa koo, yaa jamaa ikhwaani, of to'achuu qabnaa qalbii fikraatiin. Dirree faayidaati islaamaaf addunyaani, dirree khasaaraati yoo of wallaalanii. Hubanneetti na fayyadamnu waashanii, yeroo faafiyaadhaa tuun dhufin dhukkubne, humnaaf dargaggummaadha tuun dhufin dullumni, umrii jiruu keetiitu duutin dhufin, namatti hin fayyadamu nu haa taasisu inni gooftichi guddaani aliiman hakiimaan ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi, nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi, nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Haqqii arguun dhabuu namni Rabbiin ibseef, kan inni ganama azalii dabarse, qalbii ofii irratti imaanaan magarse, amri Rabbii guutuuf nafsiyyaa cunqurse, shayxaana insiif jinni imaanaan buruyse, fisnaata mudate sabriidhaan dabarse. Namni Rabbiin ibseef waan ta'u jaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Na dhagahaa jamaa, yaa ummata islaama, karaa haqqii irratti eenyu nuunfata namaa? Duris akkasuma yaadadhaa yaa namaa, har'a qofaa miti haalli kun durumaa, sini yaadachiisaa gaggabaabseetuma. Dura qawlii rasuulaan raawwaasee dhaamaa jedhan, zabana booda diiniin islaamaa akka nama harkatti baatu ibidda diimaa, utuma gubatu sabriin baatee deema, yoo obsa dhabee gadhiise jalaa dhamaa, akkas nuun jedhanii nabiyyiin dhuguma. Obsa nuuf haa kennu Khaaliqni ardiif samaa, ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Seenaa dabree keessaan kan hin dhagahe, namni hamreen diinii kan yaachisu tahe, utuunfata namin namni najaa bahee hin jiru abadan yoollee xiqqoo ta'e. Seenaa sahaabotaa yoo dhageenye ta'e, caalaan harka kuffaaraatti hin bahe, jira kan zayitiidhaan affeelame duhe. Gariin keenya har'aa yoon ilaalu taa'ee, diiniin toluma kana dabree har'a ga'e, lakkisaa akkanaa miti, waan baay'eetu ta'e rakkoodhaan as ga'e. Har'as akkasuma ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi, nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi, nu badhaafte diini islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Dargaggoo sahaabaa Hubeeb kan jedhamu, sahaabotaa wajjin utuu ergamee deemu, harkaa mushrikootaatti gaafa booji'amu, kuffaara Qureeshiitti horiin gurguramu, hidhamee aduwwii isaatti dhiyeeffamu, akka inni gumaa baajaan kaffalamu itti murteeffamee ciramee ajjeefamuun. Mushrikoonni Makkaa walitti qabamuun xinnaa guddaan jaraa tokko nafni namu akka inni dafeen duune akka inni azabamu harkaa miilli isaa uturraa jiramu jidduudhaan dhaabanii mee waa gaafatamu. Maal gaafachuuf deemu dhagahanan himaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Cicciraa dhaqanii dhaaban jidduudhaanii waa ergamaa Rabbii isa gaafatanii utuu bakka kee kana Muhammad dhufnaanii ati nagaan baatee hin azabamnaani hundarra gaafiin kun isa aarsinaani jedheen ahliin koo hundi haa ta'u fiidaa isaanii hattaa qoraattiin utukuun fedhu'anii aaran mushrikoonni akkas jennaani ajjeesaa jedhani turuun ta'umattumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Dhagayyaa obboleessaa oomtan sitti dhaamu wayita amriin diinii sitti dhaga'amu yeroo mazaahira sirratti argamu siif hin teessu aduwwiin kun wama beekamu saamamuun hidhamuun biyyaa ari'amuun itti azabamuun itti ajjeefamuun waan durumaan dhufee waan har'a argamu miti yaabbolaa koomee yaadadhaanamu garuu Rabbiin kadhaa sabriin nuuf arjoomu. Womti seenaan himu duri saadaadhumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Hin jenne malee immoo kan Rabbii ajaalu gooftaa yaada namaa keessaa duuba laalu qalbiin nu dhibamtee inni nu haa yaalu. Fedhiin keenya amriin isaa biyya dhaaluudha Rabbiin keenyan beekaa fattanee nu laalu dhaaf malee abadan cal jedhee nu laalu. Dhibdeen keenya guddaan waan taane wallaalu waan taane barraa waan taanu wallaalu kan Rabbii haa caalu haa kadhannu jamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nu badhaafte diini Islaamaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan.